Yang kaballo bastu mo ni dem tanan jenang kadi ma mana kana. Ballora. Balloma ati ballora malu badai. Ballo ramal. Efa. Ballo je chandu fen. Ballo chalo. Hajan ya. Ballo itu rupte berarti bika ballo sih tiap ber. Nanti cuci ati ballo sih ramai cisuan. Ballo nen rafajis. Akamet. Anak ballo nen rafajis rafa so harajalla masuk ni nangge. Ballo yo mi kita nani rafaj. Wani rafa neman. Akam kayo ya ballo basu kalor fadde wani yadi turuan manabe ifodon de go yo mi kita nana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamta tordoftoota keenya akkamiin egaa fayya qabdanii jirtanii baga jiraanne isiniin jecha bakka jirtan maratti nageenyi rabbii guddaa isin bira haa jiraatuun isiniin jaa takkanaati gaa waa hundaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin balloo wajjii wal arguudhaaf ganaa inshaallah kabajamta tordoftoota keenya abdiin naaf intala caaltuu balansan mana nu dhiisee kute kara inni kute deddeemee gawaaf fidata nu dhiisee naafisi mana nu biraa kute caaltu cafaqeetiin kalee kaameeraa jirutti isa jiraafinni suutu maqa qabadde arra wal qixxeesseetiin akka isin gana wal jettee nama takka laalletti baafachiiseetiin jiraa kuttee jirti abdiin yoon addufe afaan nabbanan beeytanii hojjamtoota hordoftoota kiyyawanni duraanuu isiidhaatu haasidetee akkaan balloollee gurbaan nan garsiisne tana godhu jirtu isiidha amma balloo harkuudhaafis abdiin naa fayyama akka naa fayyamuun beeka leennoo maaliif jennaan afaan jiru biraa ballaan dhungatan jettee gaa oromooni sanifu abdiitti dubbaddeetiin balloo akka nagarsiisu godhaa dhalaan gaa waliif haasidaa naafiisilleen dhalaan tun gizee olan kennanii beeytanii kabaju. Akkasiitii kabajamtoota hordoftoota keenya balloollee rabbi haa baasuu anallee rabbi asina haa baasuu gurbaa haasida kana harkaa namichi. Yaatu. Caaltuudha. Bitaa yaatu. Hoseen. Mandira makat dukanaatu maali yaatu. Maali caaltuun? Caaltuun maali? Rabbii si haa godhu. Caaltuun maali? Caaltuun nama kadi taha. Rabbi calaa godhuu si gettaa. Caaltuun nama kadi di angatu. Hayyee caaltuu yaami kaduu eser. Esor tu yon niyate. Eser yaami kaduu. Niyate mo esor tu yon. Maali nyaadda. Cicibsa niyate yolle. Sana balesa qabeenya kee kan hin angalee siimesan. Dubbinan siimesanii dhugana taatii jettee kaatee kutte. Caaltuu wala kera wal taane ilmoo nama isa hidhiyo. Amma deem caaltuu barbaaduu feete baafatte kan dalti. Akami baafatte yoo ta'u. Gabbaatee mee oggus. Akami baafatte. Oggus masila gabbaatee maalitti. Halee ogero harka laatu an dubbitu na shakke wadu yisaran. Harka laatu as deejee jiru. Maal shakke. Duba ilmoo mana maali jeetu mijuma saa isa mucaa isiidha. Mucaa isiiti. Mucaa haadhaa mi'aati mucaa fudhattee deemti maaliin beeku. Ati ergama wayii qabda malee akkana nagara biyyoo arra duraan nagaa ajjirtu jechuudha. Leenga duruftee akkami yoo waggaan asirra turtee eebitu akkami baafuu deeteeti. Ammaalitti hin beeku. Ammaalitti hin beeku. Ammaan argitanatti naaseen gaa waan akkanaan irraa dhiisi. Akkami jechuudha. Akkami jechuudha nama akka hiyyaati noofu danda'a. Intaltii fi. Duuba isa hoteelmoo nama. Maallaqa kalee an sitti himusan. Sana ati gaafatte arraan tana agarsiifte chaanii reefu kunne. Maallaqa san fidinaan jaaf kaatees jalaa baafatte. Maallaqa mi akka itti baafatte caaltuun biyyoo hanga sotiin. Afaan Oromoo gaa. Maallaqa san na gaafataa jettee kutte. Maallaqa na gaafataa duran amma biyyoon tun. Maaliin godhan nama akka hiyyaati maaliin godhuu danda'a. Intala narra guddoo ta'e immoo qabduu waa godhuu danda'a. Kopheen sii bika jireetti ilmoo nama akka miilaan baafachiisu biyyooti. Waa ajaa'iba rabbiiti. Kophee isii jettee fuudhii jalaan deemree. Duuba isii ta'e jalaan eessa geessiteeti. Duuba maalitti hin beeku fuudhii jala deemree kophee isii barbaadde. Amma ilmoo namaa sana eessa geessitee nje kophee isii illee kun wasitti irraa baafteeti. Wani goote tumtee kuttee mul'isin. Ammoo asiin tumuu danda'a addina beekta. Ati moo ati ban nama fakkiidhaa bara ati ban. Halma dhuftee akkatti ati haada walitti hiitee fuutee miyyoo tana akka baafachiiftu amma sii godhe miyyoo nama tana. Hin baafachiifneeti na dhagee. Duuba fuudhee bira. Isii danda'a isiitiin irraa dhiisee haa kuttu. Haa kuttuu bar namni kun firraa isii bakka itti kuttu argeeti firraa namata qabbalchisee na godha. Booda deebi'ee namni nu baafate hoo. Way kuttu maali? Haati ilmaan sagaleetu ni deemtee adeemtu haa tolchitee isii yoo balleessitee beekti. Hangaatu akkana waliin taatee beekta waan jira beekta. Qidma sirriitiin ana biratti. Manni kun mana keetiin aan jette. Mana keeti manni? Manni kiyyaa. Manni keeti kun. Kalaas eegasiifuu eegaa'uun anummaan jechuun. Ayyee. Kana guutuun kiyyatee. Anaatu ishii wajjaju qaba. Haleellee dubbanne waan kana bar. Isii asitti bakka adeem ture. Bakka balloon fa'aa itti hidhaa jira sana achi haatee isuuf fincaan uummata mariitiin haa guurtuu siin jeen ture jechuudha. Ati haadha jallaabaa si godhe jechuudha. Laabas haati jallaabaa nama ta'e dhiifattee kan taane ofirraa ariiste kan beekutti. Naan taane intaltee ariise bakka. Dhalaadhaa fi gaangeen nama amala qabu bareedaa yan beektaa. Amala isii danuu baraa ammayyuu amala qabbanaa'aadha. Garagalchi asirra jira namatu haadha biyyoon. Amala maal qabdu san baala geessu. Garuu guyyuma duraa seentetti atillee jechuudha. Wallaahi bikkatuun dhala dhawattee beektaa waan taateef. Tanarratti jechuudha ani Usmaan keessa hin hubatin ati haadha jallaabaati jee wachuun bikka guddoo taasisiif qabe jechuudha. Garuu immoo isin akkatti immoo kophee malee bikka sanaa babachiisuun tun akkamitti mee yaaddu yaa'u.
Caaltu tana Yaa. cali siya godu an caaltu na Hangatu. din hangatu da maganke. Eben mata kan ta Bakka jirti magana ya da biyo iti su na kina kan tum fadu ga gasar na tin gasin. sittin kasu haya di fama wajin mai shi kai ba me ka kuma Isi ba gaji fatte karabi ba fatti sabba fatte ya khuturi sisi mata isiri si tabrana ta semme. ni tum temo akan gote me Ani si na mugutto khana tum dan da mo. har ilmo da me rabbi su da akamiti kana gote su da Na me mugutta na makiyat mun dan da. amma hutun si da tum kana go jirti yawo Fata simo. eh fata jirti ma shi tan ba ta bitun biye da tishi ta kai Kuma ne na ris kuma maganna. bika khaystina hay me siyan Ofani siyas dira ko bani siyas dira. ajirte Dalandem. estin me isan geis Du mana tim be kuma. martin be khala no akun sharan no basa Intalti tum dagi. Khale isi duro da yatin fulo isi duro ti. Malaka san bakka isin kesi sime. Texti nama kana ite irrabarreste nama mega kasi si yamu dur. Sime refun tanati matan ke gide demto. Arra jawala ketis bakka jurnatti mina anjatti. si gamta Sinje. Sanifu maalifin sinje beetaati tekisti foondaas laalee har'aan tana ragaa dhugaa san qabatama arkee har'a caaltu morma katis raamura ennaan hini morma na raamura itti hamutti. Mana ramura mali ya sababun man kuru wannan hun banna khayda Ati kiyore. etun na je ndu gwada ban jero de tum beze huccu wase ditte kutte shanta sano kutte kutte khamal na haysan Shanda malaka qaba. shanta malaka ko kai Fuute kuttara. khale sigar side malaka sana duba bisi ega sedite isi ba hachite malaka ko furuti tati Ammallee inni isin deemtu guma isii keessa hojjetin ture duraanu. Maallaqaa fi isii saajaa isaanii gabu haa baafatanii walumaan. al tu bi hani jefte dugatte Ammo. khale guma Maal amma dura no dubatta wana kana guma sino dubatta bi hani jefte mene wani brati malaka no sikara me se mo isi kutte mo bi ka khaysan timen Bakkaan kaa'ime. tim yetan Haa duute akkasitoo rapra mataa godhuuf. rabbi rahmata Wayi kutteen kuttee gaafa Akkuma jechuudha. natti deddeebisiin gaafa. dubarra atin ko taraga isan dubbi kan to magara balesi demta magara balesi demta magara balesi demta ngado Ang kaballa bastu mo ni demta nan jennaan kadi ba mana kana. ballora balloma ati ballora mal budde Ballo ramal Efa. ballo jechaan dhufeen. ballo sharte Hajaan tiya. ballo yechu te barati ka ballo se te bar narke chu ati ballo se ira bechison Ballo nan raanfachiistu. akamet Anaat ballo nan raanfachiisu rafa so hara jala wasu gani nan jedhu. eh Ballo yoo miji taanaan inni raanfatu. wonni ra fanne man Akkam kaayyoo hiyyaame ballo baasuuf karoorfadhee waan hin yaadee duraan manaa bee if boodan dee wayyoo miji taanaan ati reesa baastu. haasta nama gowwa tin de esa haasta nama gowwa kon to ko bochu guyyatti birra garte birra nama kan wante bayruta birra lus ke zawreti khaytu ra butan wante woma garte engedde abdi arant nas tan manatin dubatte an sitti metin jirani Maal jechuudha? mali chura Ballo di saayidaa taa'u bas akkasiin jedhu fete. ballo wal mon garte singal to fere sa kamera Ballo nan garsiistu. eh Nagarsiisu baannaan kalaas gaayee. qaaliiti ye goote waan an siinju bakka hayye ishiyete chur han goto te chur ballo achi bodan guyyan fere sigasis Ballo nagarsiista taanaan qaalii kee godhee kun amma qaalii kee goonaan hin astaaf jiran. eh Namni qaaliin kana caalaa kan hin sii godhu hin jirtu. wonni khara jara hun jiru dugara ammo ballo khana siin garsiisa jechatin jire chur khana fi deeman min talati ba chifte malaka fuute fuute malaka fuute fuute Maallee inni maali dalagamee dhufaame haa kottu dhiisin ta'a. waan dalagane amma dineti harata barbaan amma siyaw Haraam namaati mi? haram namati haram mali wa haram ka ifu mata khiyam matana isatu haramida Maqataan isaa haraami miti lakki. Wanni hayni nama ni beeta. eh Duraanuu siif hin taltin waa tokko oliiti. Saniif waliin fuudhan. ya Yaani Dhageessa, kan baanu amma dhageessa. intaluma saniin kan baanu. itulle na baane jechuudha ammaan sitti illee kallaa dubbadhu maali maqaan kishoo ala gurna guddaadha garuu sibiratti illee wanti qaadne ati bar jaartiin sheennu jechuudha ala sheeka jaartii biratti dhugaadha barri imaama firraa fuudhatti hoo jaartii asirra taa'e jaan beeytameeti waan ta'e jechuudha saniif amsa kabaja ati waan fedhe naa jechuudha garuu immoo ija namaa duratti keessummaa gurgudhufti duratti waan takka jechuun hin dandeenye amma sirraas gorsa Keessummaa dura sin arrabsu. Kophatti immoo sin arrabsu. hubatti Akkasuma jedhe. maaliif akkasigaa Kalaas dhiifama bakka sin arrabsine baramma. Amma caaltu arrabsuun si arrabsuudha saa? caaltu arrabsummaan arrabsuudhaan caaltu raamii maran Caaltuuf ani dubbachuu bar biyyaa ijaan anis bar ni beekta Bara qaba caaltuuf jirti dubbachuu jirtaate akkanaati miti. kaachuu kaisan tunu bira asirrakkatee nu bira jirti duraan nama rakkoo kaya ture ilmoo tana fuunee wanni finneef qabeenya kana taaguu dibatu Isin duraan maal si finne gootu? Caaltu maal si taate? caaltumo caaltuun miskiina nama oromooti rakkoo si dadhabeetiin bikka sana fideena Nama Oromummaan akkana Oromoon sin adala idee ballotti keessatti shira guddaa sin ijaartu. shira guddaadha rakkattee jirti namichi kun namichi Rakkata beeytamoo? qabeenya isaa nyaataan jiru deemeeti waan namaa nyaataa alaa beeyta saniifuu eegee inni kanama nyaate namni waan isaa kana nyaatu yemma kana fide jechuun miidhagoo san Namni waan isaan nyaatu. akkuma inni waan namaatti mi'u Amma waan isaa fedhan malee isaa baasnaan waan isaa kun fudhattee caaltu maallaqa. Atis mana fudhattee. haan taatu namichi Akkaatti akkasaa? haan taatu namichi nasruu jedhee sunis yuutuubii gugaa fuudhe kutee jechuudha ati amma tana asiin baafte ha mee mallummaan haan asiin ilmaan guura
Saaminu machuun malee wanni biraan jirtu jechuudha. Kanammoo maqaa qabatanii waan kana saamina dalagu jira. Siif caaltu saamina dalagu jira. Akkamitti beeku? Ati mana saamte. Isin maallaqa saamte. Maallaqa saamte. Hayyooti fuudhee waan hojjetan nuti nasru jennin. Saamuunsi wayii. Maa fuudhannoo isa dhaabbatee fuudhee dina turu noo. YouTube isaa yoo fuudheefis nama kan nuuf gaafa balloon beeshaallah. Balloo gaa jala wala kan qabri wala kan malee. Qabritti. Isa nasruunis. Waati way rabbi. Rabbi men. Qabri wala kan qabritti. Qabri wala kan isa jechuudha. La. Injii. Jahannama keessatti gartee uummanni uummata manaafiqaa eeboo. Ati animo. Alhamdulillah rabbii kiyya hojii beeka rabbumaa beeka jechuudha. Rabbumaa beeka. Isaan azaabumaa kan qoddaa fire. Uummata munaafiqaa isaan. Sharruma malee waan takka dalagu jedhu. Munaafiqaa ba'a. Abdi munaafiqaa ba'a. Akka naajii qaba. Wallahi masiree sirrii keessa raatan. Dhageessaam. Baargummaa. Maal sanaan dhufe? Sin gorsaa jira barmaati. Arrabmoo annabira teessee naannoo hayatu meeju namarrattu ate nama naarabsu. Maal inni kaayatu immoo kaayamni naaf seenaa jiru sanaa waanni. Kaayyoo waa dabarsi. Miyyuu sana baasii nan jette jechuudha. Ammoo wanni sirraa laafeef waan hin kalee dubbadheen akkasitti yaadadhe jechuudha. Miyyoo niin baasaa biqaa ati yaada jallaa baasanaan miyyoo baasan nan jenne sababummaa ati miyyoo sana baasetti jechuudha. Adillee sirraa ammoo arrata wallahi ati ciisan si kalaa godhan. Miyyoo sana baasuuf. Waan miyyoo baafteef. Waan keeti. Miyyoo waan baafteef sirraa lafa ni son. Maal keeti. Maal keeti. Miyyoo nama Oromoo isin jee. Nama Oromooti. Balloon nama Oromooti inni akkas godhu turte. Oromoodhaa inni nama Oromoof ta'u inni. Bikka namni waara. Siifiisillee nama Oromoof ta'u miti. Antana irra duwanti dura gaatti. Siifiisillee nama Oromoof ta'u miti. Inni nama Oromoof ta'u. Taanaaniif Oromoon guutuun jaalattee akka nama maraachuuf jirtu dhugumaan siima. Maal maraattiif immoo Oromoo isaan mara. Balloon maraatti. Balloon maraatti. Siifoo maaltu mee siifii caaltu maaltu isin beeku. Nuti immoo. Nuti yoo fedhe namni kana nu beekan. Kadhaa bagaa Oromoof hojjettanii maqaa Oromummaa akkana nu balleessinaa nuti boo. Akkamitti jiru amma ati kam jechuun Oromummaa himannuu nu wallaasistan. Akkam jechuun kan himmaa ta'an naannoo jiran. Oromoodhaati. Caaltuun Oromoodha. Caaltuun Oromoo miti. Ati Oromoodha. Oromoo miti jechuudha. An Oromoo hin ta'in waan fedhallee haa ta'u. Afaan kana Oromoo kana dubbin hoo ni gallaami naati ma. Afaan Oromoo ga. Eeka dubbin hoo ni gallaami. Yoo turjumaan siif dhafa nama bira. Afaan Oromoo. Siif galaami. Afaan Oromoo naaf. Okay siif gala. Waa'ee sila ballootis wooma gartee ati laaluudhaaf gartee si agarsiisuudhaaf kana dhimma kanaaf malee balloo kana waa inni dalagaa ture iccitiisaatis kitaaba tokko galmaa jira jechuudha. Nasruun baananis nama shayxaana hodhannis shayxaana ibliisa jechuudha. Namni deemee gartee riimoora innis waan takka achi dalagee nama kana gartee walitti dalagee waan basaasa namaaf godhu isa inni immoo mana taa'ee takka idaaraatti waan takka isaa fi gurbaan balloo jedhanii kun waan dalagaa ture jechuudha. Aboota ammoo warri itti dhumu nama biraa isa keessatti beektaati. Nuti waan deemnu jechuudha. Humna guddoo tana dhagaye sirraa hin baaree humna guddoo tana lafarraa gadi qabneeti kaanis ta'uu na jechuudha. Akkasumatti wal faana oomisha kan jettee oofaa jira waan ta'e jechuudha. Rakkoon gaafa isaan na godhan arras ilaalee sana gaatume warra bitin. Arrammoo akkamitti balluma qofaaf hin itti dhaabbattee loluu dandeessa. Balloon bar haala hamarra raawwatu jirtaa bar waan godhu jirtu kana ni argita. Diina Tigreen silaayitu yaani namni diina meeqa qabnaa birritu Oromoon beektaa? Diina sanuu takka akkana nama godhanii beektan isin Oromoo walumarratti humna laallattani. Oromoo itti akka guutuu tuqulaa. Ani hanga isaan dhufanii dubban ajjeesanii fokkeen irraa baasan hin eeggadhu haa. Waan hin qabu tattaafadhe. Maaliif mee? Bas tana himachuun qabdu amantiin ta'e musliima jettee himatu. Ilmoo musliima akkana nama godhu. Akka isaan nama hin garreeti midura? Hin argine. Hin garree jechuudha. Gaafa rafu jirtanii arra kaataniiti bal'oo tokkicha hojjetan. Inni guyyuu dabrees. Gaaf sanii narkine islaan harkee akkasuma. Boo kana ijoolleen irraa ta'e jirti dhageessaa. Isaan fi gartee warra akka isaati jechuudha. Kan yuutuubuuf kanaa hundaa jechuudha. Ilmaa irraa afanii jiran. Ilmaa isaan fakkeenya gartee uummata Oromoo kanaaf isaan godha jechuudha. Shira addaa gartee isaan irraa godhe. Isaan irraa godhe jechuudha. Ani isaan kun adawwiitu jira. Walumaanuu adawwiitu atuu ni arguuf teessa keessatti. Arguuf teessa isaan jechuudha. Isaan sibiila qaba eegadhu. Nasruu taakka ji. Golaartii Oromoo jee yeroo ammaa guddaa san baafate. Deebiin maas balloo. Inni balloon ammoo kuma dhukkubsaa jira. Amma balloo biratti immoo oduu isaatii waan nuti sitti himnu agartee argite malee silaa isachi garte wallaahi nyaatonni iddoo bara balloo deebimaas bahar furmaate jechuudha. Silaa jawaatiin dura ammoo du'a jira agartee jawaate du'a jira jechuudha. Isaan kana waan ta'ami qabrii takka qoteetiin jechuudha. Duuba isaanii kana qattee jechuudha. Haama kaddaa asii godhee fi miila jalaas asiin kaayee jechuudha. Akka gartee nama furdaatti kaayee kaayee isaan achi qabee sana waan deeman. Ma salaama tana achi wani dubatu hin jirtu wani dubatu hin jirtu gabaabsu